sagantaa keenya guyyaa har'aatiin akkaataa itti mobaayil daataa gubbaa bilbila keenyaa irraa abada itti dhiyeeffachuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Gubbaa kanarraa akkuma argaa jirtan mobaayil daataa kan jiru, daataa yeroo aktiiv goonee banachuuf jennu gubbaa kanarra hin jiru. Kanaaf haala kamiin akka itti dhiyeeffachuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Na hordofaa. Egaan asuma gubbaa kana yeroo tokko akkana gadi deebisneetiyyuu bakka seetiingiin jiru. Bakka xiyya seetiingii irratti mul'atu bakka kana argaa jirtu yeroo tokko bakka kana keessa tuqanna isee jalqaba mallattoo raayitii fakkaatu kan isee irratti yeroo tokko akkas gadi tuqanna. Erga tuqannee booda gubbaa kana argaa jirtu yoo ta'e mobaayil daataan hin jiru as keessa. Gara gubbaatti oloofanna yeroo tokko. Gara gubbaatti oloofna. Yeroo kana gubbaatti yeroo oofnu kun as keessaa ba'ee jira gara gubbaa keessaa. Eessa dhaqee haan danda'u hol diraaktu. Aad taayilis kan jedhu keessa galee jira. Isa kana yeroo tokko gadi tuqanneetu bakka mobaayil daataan jiru kan akkasitti gadi qabnee gara gubbaatti ol harkisna. Gara gubbaatti akkas ol harkisna. Haala kanaan dhufee as jalqabarra seenaa jiru. Sila bakka kanarra hin turre hamma kallattiidhaan dhufee waayifaayi bukkeetti seenee jiraa jiru. Haala kanaan seenuu danda'ee amma galcheen jira. Mee of duuba deebi'ee gubbaarra seenee haa ilaalu. Hordoftoota keenya kun amma dhufee seenee jira jechuudha. Haala salphaatiin sila bakka kanarraa ba'ee hin mul'atu ture. Haala kanaan bifa salphaa ta'een mobaayil daataa gubbaa irraa isin jalaa bade haala kanaan bifa salphaatiin deebifachuu dandeessu. Toora YouTube keenyaa Gurmee ICT subscribe, like, share godhaa isiniin jenna. Sagantaan keenyaa irraa kana fakkaata. Haga walitti deebinutti galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.